FM Addis sagaltamii torba tuqaa tokko waggaa 25ffaa isaa sirnoota adda addaatiin kabajee jira. Sirna kanarratti hooggantoonni EBC fi hojjettoonni FM Addis sagaltamii torba tuqaa tokko argamanii jiru. Hojii raawwachiisaan EBC Geetinnat Taaddasee FM Addis sagaltamii torba tuqaa tokko qabiyyee fi foormaatiiwwan hawwatoo ta'aniin jaalatamummaa olaanaa hawaasa biraa argataa ture kaasanii jiru. 25 ዓመት ቀላል ጉዞ አይደለም እንደሚታወቀው በሰው ብንወስደው 25 ዓመት የብርታት ጊዜ ነው 25 ዓመት waggaan 25 imala salphaa miti akka namaattis osoo ilaalame waggaan 25 yeroo jajjabinaa fi jijjiiramaati umurii dargaggooti ji'a jalqaba bara kanaa waggaa 25 FM Addis 97.1 waggaa 60ffaa ETV fi waggaa 90ffaa raadiyoo Itoophiyaa kabajaa jirra. Ayyaanota kanneen yoo kabajnu yeroo tokko qofa kabajuu osoo hin taane adeemsa EBC'n gara qabiyyeetti jechuun jalqabe kan itti cimsinu yaadannoowwan waggoottan kanneen keessatti dabarsine kan itti yaadannuu fi yeroo itti aananitti hojiilee hojjennuuf galtee guddaa kan itti argannu ta'uu qaba. Dhaabbanni EBC FM Addis 97.1 dabalatee chaanaalota dhaabbatichaa hunda qabiyyee fi gurmaa'insa yeroon barbaaduun kan bocaman ta'uus dubbatan. ትልቅ ስራ ነው እየሰራን ያለነው በአደረጃጀት በሰው ኃይል እና አጠቃላይ ስትራቴጂክ እይታው ዘመኑን የሚመጥን እንዲሆን አድርገን በተለይ akka EBC'tti hojii guddaa hojjetaa jirra. Gurmaa'insaan humna namaatiin fi ilaalcha tarsimaawaadhaan akka yeroo fakkaatutti qindeessaa jirra. Deetaan ministeera aadaa fi ispoortii Nabiyyuu Baay'ee FM Addis 97.1 chaanaalii namoota kennaa qabaniif oolmaa guddaa ooledha jedhanii jiru. በጋዜጠኝነት በኢንተርቴይንመንት አካባቢ ብቻ ሳይሆን በጥበብም ደግሞ እዚህ ያደጉትን FM Addis 97.1 gaazexeessummaa fi bashannana qofaa osoo hin taane namoota kenna qabani baay'ee baasee jira. Karaa artiitiin qindeessaa muuziqaatiin artistoota ijoo ta'an hojii isaanii beeksisuun gahee guddaa bahateera. Lammiilee hirmaachisuunis hojii boonsaa raawwateera. EBC'n bara kana waggaa 25ffaa FM Addis 97.1 waggaa 60ffaa chaanaalii televezyiinii fi waggaa 90ffaa raadiyoo Itoophiyaa kabajaa jira.